Ashama kam jirtu kabajam tota da wato ta televizhini mo kun kopi mo ate ki yaronda sati kana sinif darbu kopi sanke sana na biya jumati fodda televizhini ke sari mo saktani mo ate televizhini filanno ke san jal qaba goda chuke sani gudda singalate fanna akase yakuma yadata mu torbe waye bitamil kaate kam tina karawonno din lalun kenya yadata ma bitamil kaate kam ta karawonno bitu kenya ndur malaka gochunno rajiru yadattu mitire torbe kana bitamali gaggista lata laptop bi bisatanitu akuma kana le bilbila harabi tatanitu akasin barumsa kana rati wan baratan ujiro shitani timbilka bitamil kaate morawattan abdi kabajichule arammu malori nilalla odefono dum fakinya kamtine ganna yokan privacy kanjon personal privacy kenya kamtine kofe gannu walin baranna jachule odefono dum fajachu maldechule odefono dum fakanjon kun kan abumansa nuuf nuyi qofate jechuudha kan nama biraani laallanne kan nami biraa dhimmatti baane fi kono fi kenya qofti dhimmatti baanu jechuudha odeeffannoo dhuunfaa kun kara baay'ee kuufamuu danda'a garuu har'a akka mata duree guddaatti goone kan ilaallu odeeffannoo dhuunfaa toora interneetii irratti fayyadamnu yookaan toora marsariitii kan jennu kan irratti kan fayyadamnu waa'ee sanaati jechuudha odeeffannoo dhuunfaa keenya marsariitii irratti haala kamiin ol kaawwannaa haala kamiin marsariitii irratti wanta tokko tokko fayyadamaa jirraa kan jedhu ishee kana irratti waliin ilaallaa jechuudha odeeffannoo dhuunfaa fi marsariitii egaa erga walitti hidhamaniitii waggootiin hedduu lakkaa'amaniiru tajaajilli imeelii tajaajilli sooshaal miidiyaa akkuma kana tajaajiloonni lakkoofsa darbii keenyaaf imeelii keenya akkuma kanaallee bilbila keenyatti seensifnu yeroo hanga yerootti babal'achaa baay'achaa guddachaa dhufaniiru akkaataa isaanitti odeeffannoo keenya nurkaa sassaabanis haalaan cimaa dhufeera jechuudha. Egaa isin odeeffannoo kana haala kamiin ol kaawwachaa jirtu odeeffannoo ol kaa'amu kanaaf immoo eegumsa maalii gochaa jirtu kan jedhu irratti har'a waliin ilaalla. Qabxiilee shan immoo akkamittiin odeeffannoo dhuunfaa keessan kan akkaataa isin itti eeggattan dhumarratti immoo waliin irratti dubbanne jechuudha. Amma dhuma qophii keenyaatti akkasiin waliin turtaniif kabajaan isin gaafadha. Egaa torri marsariitii odeeffannoo keenya irratti ol kuufannu babal'achaa dhufuu isaanii dubbadheera. Keessumaa odeeffannoo ol kuufachuu irratti yookaan odeeffannoo keenya dhimma waa'ee keenya laallatu maqaa keenyaa. Lakkoofsa bilbilaa keenyaa, maqaa abbaa keenyaa, bara dhaloota keenyaa akkuma kanaallee odeeffannoo dabalataa torri marsariitii nu gaafatu baay'achaa dhufeera. Maaliif isaan fayyada kan jedhu irratti mee adubbannu odeeffannoo dhuunfaa keenya sassaabuun tokko sababni isaan fayyaduuf fayyadamaan kun biyya kamirraa akka ta'e maqaan isaa eenyu akka ta'e imeelii isaa eenyu akka ta'e kan isaan barbaadaniif inni guddaan maa inni hordoffii gaggeessuudhaaf yookaan fayyadamaa isaanii kana yojjiniin hariiroo isaanii cimsachaa deemuudhaaf jechuudha warroonni torri marsariitii nuun irratti odeeffannoo keenya seensifnu warreen faayidaa wayii irraa argannu jechuudha akkuma kanaammoo toora marsariitii sobaa ta'anii odeeffannoo keenya kana sassaabanii dhimma biraatiif kan dhimmatti ba'anis jiraachuu danda'u jechuudha. Egaa har'a mee xiyyeeffannee amma odeeffannoo keenya dhimma gaariitii fi toora marsariitii fayyadaman irratti ilaallu. Mee haa jennu imeelii fayyadamuu barbaadanii tajaajila imeelii fayyadamuu barbaadanii. Isaan keessaati tajaajiloota imeelii kan kennan warreen akka Gmailii, Yahoomailii, AOL kan jedhamallee jiru. Warri kun sadan keessaa amma fakkeenyaaf Gmailii yoo fudhanne. Gmailii sign up yommuu gootan yookaan tajaajila email service Gmailii yeroo fayyadamtan gaaffii baay'eedha kan inni isin gaafatu. Maqaa keessanii isin gaafata, maqaa abbaa keessanii, bara dhaloota keessanii. Akkuma kanaallee toora imeelii isin fayyadamuu barbaadan sana moggaasa imeelii keessanii sanallee akkasiin barreeffataniif isin gaafatu. Akkuma kanaa saala keessanii isin gaafatu. Erga kana gootanii dhumarratti maal isin gaafatu lakkoofsa darbii isin gaafatu lakkoofsa bilbilaa keessan illee isin gaafatu jechuudha odeeffannoon kun gaaddoo tokkotti walitti qabamee maaltaa eenyummaa keessan ta'a jechuudha maaliif isaan fayyadasa jedhamu akkan sila dubbadheetti maayinni eenyummaa keessan ittiin hordoofanii isin wajjin hariiroo isaanii cimsuu fi odeeffannoo isin ilaallatu gara fuulduraatti isinitti ergaa deemuu fi yookaan user behavior kan jedhamu kan irratti qorannaa gaggeessuudhaaf dhimmatti ba'u jechuudha odeeffannoon kun gaa kallattiidhaan eenyuun ilaallata jechuudha. Isiniif isin qofa laallata jechuudha namni biraan odeeffannoo kanatti dhimmatti boona irra jiru namni biraa waa'ee odeeffannoo kanaa isin ilaallatu jechuudha egaa odeeffannoo keenya kan dhuunfaa keenya kan ta'e yeroo itti namoota itti himuudhaaf dirqamnu jiraachuu danda'a fakkeenyaaf namooti
abbaa manaaf haadha manaa ta'an paaswordii waldhossuun yoo jiraachuu hin jiru ta'e filatamaadha. Walitti himuun kun yeroo waan akkasii uumamu ni jiraata. Garuu sanarraan kan hafe odeeffannoo dhuunfaa keenya eenyuun ilaallata jechuudha? Kallattiidhaaf kallattiidhaan nuun qofa ilaallata jechuudha. Kanaafiyyuu odeeffannoo keenya dhuunfaa kana nama biraa bira ga'uun irra hin jiru. Akkuma kana tajaajila adda addaa onlaayinii kan nuun fayyadamnu jira. Fakkeenyaaf namoonni akka biyya keenyaattillee waan babal'achaa jiru yookaan irratti reefu eegalamaa jiru yoo ta'e iyyuu onlaayin shooppiing kan jennu yookaan onlaayin bittaa geggeessu yookaan ii-koomersi kan jennu kun irratti waan tokko bibbituudhaaf toora intarneetii yookaan marsariitii isaanii fayyadamuudhaan achirraati meeshaa barbaadne bituu dandeenya, sooftiweerii bituu dandeenya, akkuma kana kitaabota adda addaallee bituu dandeenya. Toora marsariitii kanarratti yookaan toora marsariitii irratti bittaa geggeessinu kanarratti yommuu lakkoofsa darbii keenya diteeyilii yookaan odeeffannoo waa'ee kaardii ATM keenya haa ta'u, kireedit kaardii keenya ta'u, informeeshinii PayPal haa ta'u akkuma kana waan ittiin bittaa geggeessinu sana yommuu seensifnu namoonni odeeffannoo kaardii sana argachuudhaaf yookaan imeelii keenya argachuudhaaf yaalii godhan baay'eetu jiru jechuudha. Akkamittiin kan isaan hordoffinu irratti geggeessanii tokko toruma marsariitii kana fayyadamuudhaani jechuudha. Beeksisa fakkeessanii nutti erguudhaan fakkeenyaaf display banner kan jennu kan toora marsariitii bukkeedhaan toora marsariitii erga bantanii booda bukkee cina cinaan kan kaa'amu kun display banner kan jennu jira. Inter content linkiin illee yookaan text linkiin hin jiraata. Bifa kana kanaaf maal godhu jechuudha? Akka nuun irratti cuqaafne yookaan kiliik gochuudhaan nu dirqamsiisanii odeeffannoo keenya sanaatuu danda'u. Kana jechuun beeksisa display banner yookaan intertextiin nuun barreeffama adda addaa toora marsariitii irratti arginu hundumaa odeeffannoo keenya haatu jechuu miti. Garuu maa inni yoo toora marsariitii nuun fayyadamaa jirru sun waan akkasiitiif kan dhimmatti bahu yoo ta'e yookaan rakkoo sekiyuuritii kan qabu yoo ta'e odeeffannoo keenya haasuu irraa boodatti hin deebi'an jechuudha. Kanaaf iyyuu odeeffannoo keessan baay'ee daraan cimsitanii eeggachuutu sun irra jira. Kana malees akka biyya keenyaatti waan yeroo baay'ee baratamaa ta'ee fi rakkoo odeeffannoo dhuunfaan itti qisaasa'u keessaa inni tokko kamii feesbuukiidha. Feesbuukii kiyya irrattillee yeroo tokko tokko carraan itti argeen jiraata. Ana miti feesbuukii koo irratti kana kan poosti godhee feesbuukiin koo na jala hatameetu na of galchaa jedhanii namoonni yeroo isaan ittiillee poostii godhan jiraata jechuudha. Akkuma kanaallee feesbuukii haaraa banatanii yeroo isaan itti namoota dhiifame gaafachuudhaaf meeseejiillee yookaan ergaatti ergan hin jiraata jechuudha. Kun attamittiin kan inni nurratti qaqqabu yookaan feesbuukiin keenya akkamittiin hatama yoo jenne tokko namoonni odeeffannoo keenya hatuudhaaf paaswordii keenyaaf paaswordii yookaan lakkoofsa darbii keenya akkuma kanaallee imeelii keenya hatuudhaaf yaala maal godhu jalqaba irratti kan isaan dhimma itti ba'an tokko bilbila keenya kallattiidhaan yoo nurkaa fuudhanii xuxxuquu danda'u ta'edha. Bilbila keessan dhuunfaa itti fayyadamtan kana namatti dabarsitanii kennuun waan barbaachisaa fi amala gaarii miti. Bilbilli kun kan dhuunfaa keessaniiti. Bilbila kan of harkatti qabattanii odeeffannoo dhuunfaa keessanii waan sadarkaa jiruuf namatti illee odeeffannoo agarsiiftanii yoo qabaattan namni sun isin bira taa'ee itti agarsiisuu irraan kan hafe calluma jedhanii nama amananii bilbila ofiitti kennuun rakkoo guddaa akkasii nurraan geessuu danda'a. Karaa biraa isaanitti odeeffannoo keenya haatan kun maali jechuudha? Meeseejii yookaan ergaa babbareedaa fakkeessanii kan irratti cuqaafamu yookaan kiliikabil kan ta'an nutti erguudhaan maal godhu jechuudha? Odeeffannoo keenyaati. Kana jechuun namoonni waan kiliikabil ta'e yookaan wantoota mimmiidhagoo nutti ergan hundumtuu waan akkasii gochuudhaaf nutti ergu jechuu miti. Hundumaatu kana gochuudhaaf erga jechuu miti. Namoonni waan akkasii dhimma itti bahuudhaaf ergan tokko maa inni liinkii isaan nutti ergan sun oofishaal liinkii miti. Yeroo baay'ee oofishaal liinkii kan jennu kun toora marsariitii dizaanaan toora marsariitii seera qabeessaa miti jechuudha. Maaliifii kara seera qabeessa ta'een odeeffannoo nama qisaasessuudhaaf yookaan ittiin hatuudhaaf yoo dhimma bahuudhaaf fayyadamna ta'ee dhaabbatoonni toora marsariitii haaraa gali lakkifaman hordofan yookaan filter godhan waan jiraniif baan godhu yookaan akka namni isaaniin saaqanitti maal godhu jechuudha. Qoqqobbii irratti geessisu yookaan hin cufu jechuudha. Garuu toora marsariitii warra akka nama dubbachaa jiru kanatti seeraan ala ta'an kana
yookaan custom domain kan jennu kan beekamaan taane fayyadamuudhaan maal godhu jechuudha achirratti toora waan odeeffannoo nu hawwatu fakkeessuudhaan suuraa kana baniitii ilaali viidiyoo kana ilaaluudhaaf kana cuqaasi warreen kana kana fakkeessanii maal godhu jechuudha gara keenyatti ergu yookaan post godhu jechuudha ariifannee egaa yommuu linkii yookaan toora marsariitii nutti argamte kanarratti yookaan footoo haa ta'uu viidiyoo kanarratti cuqaafnu maal ta'a jechuudha odeeffannoon keenya gara isaaniitti adeema jechuudha. Kan immoo kan isaan ittiin godhanii mata duree isaa yeroo biraa bal'ifne irratti ilaala kiiloo gara kan jedhamu jira jechuudha. Paaswordii keenya yookaan lakkoofsa darbii keenya akkuma kanaa imeelii nuun seensifne sana maal godhu jechuudha kaapcharu gochuudhaan yookaan sassaabuudhaan gara kamitti erga jechuudha gara namoota odeeffannoo keenyaatu barbaadan kanatti erga jechuudha. Kanaafiyyuu meeseejii gama feesbuukiitiin isinitti dhufu akkuma kanatti toora marsariitii fakkaatee haa ta'uu suuraa fakkaatee haa ta'uu. Dabalataanis viidiyoo fakkaatee illee haa ta'u ariitiidhaan irratti cuqaasuun sinirraan eegamu. Maaliif odeeffannoo keessanatti gara sanaatti waan deemsisuu danda'uuf. Namoonni waan akkasii sinirratti geessisan namoota akkamiiti tokko namoota kanaan dura isin walitti dhiyeenya gaarii hin qabne yookaan walitti dhufeenya cimaa hin qabne yoo gara keessanitti odeeffannoo akkasii erganii banuu irraa of qusachuu danda'utu sinirraa jira jechuudha. Maaliif namoota dhuunfaatiin wal beektan yookaan wal agartanii amala dhuunfaa isaanii gatii beektaniif yookaan ijaaf ijaan wal arguu waan dandeessaniif irraa waan akkasii wal gaafachuu dandeessu jechuudha. Namoota isin hin beekne garuu yookaan isinitti erganii lafatti argitan hin qabdan waan ta'eef erga odeeffannoo dhuunfaa keessanii qisaasa'e booddee gaabbii. Guddaan isinirra ga'u suni cimaataa jechuudha. Kanaaf of eeggachuu danda'utu isinirra jira jechuudha. Egaa daawwattoota keenya warri turtanii foddaa televizyiinii keessanii saaqattanii fi kun qophii mo'ateekii yeroo hundaa isaatii kan isiniif darbu qopheessaan keessa nana biyyaa jimmaati. Ammas qophii isaaf hojiin turaasiniin jenna. Kan nunarra ilaalaa jirru odeeffannoo dhuunfaa keenya akkamittiin eeggannaa mata duree jedhu irrattidha jechuudha kan haasaa jirru. Odeeffannoo dhuunfaa keenya wantoota qisaaseessan kana immoo akkamittiin akka ofirraa eegnu immoo dhuma irratti waliin dubbanna jechuudha. Egaa akkuma nama dubbachaa ture karaa feesbuukii keenya odeeffannoon akkasii yoo nutti dhufe irraa of eeggachuu nurra jira. Akkuma kanaa kara toora imeelii keenyaalee yoo nutti dhufe maal gochuus nurra jira. Wanta nuti gara imeelii keenyaa nutti dhufe hundumaa cuqaasoo irraa of eeggachuu danda'utu nurra jira jechuudha. Imeelii isin hin beekne haaraan gara keessan yommuu dhufu tokko imeel adireesii sana ilaaluu danda'utu sirrii jira. Imeel adireesiin irraa isinitti argame sun kan maaliiti? Imeelii adireesii sana koppii gootanii tuuliin adda addaanii jiraata toora marsariitii irra jechuudha. Imeelii adireesii sirrii ta'e yookaan galmaa'e. Kan rakkoo biraa hin qabne ta'uusaa cheek gochuu danda'utu sanarra jira. Akkuma kanaa immoo odeeffannoo isinitti argame sun isin ilaallata laata? Odeeffannoon isinitti argame kun isin ilaallata laata? Maaliif natti argame? Namni kun maaliif odeeffannoo kana natti erguudhaaf filate? Kanaan dura waan odeeffannoo natti argame sana hojii walitti na hidhu maaltu jira kan jedhamu kanallee adda baafachuu sanarraa. Erga kan adda baafatanii booddee waan kallattiidhaan isin ilaallatu yoo ta'e toora sana bantanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Mee egaa ituu gadi fageenyaan akkamittiin odeeffannoo dhuunfaa keessan akka eeggattan hin dubbateen dura waan hundi keessan of shaakalchiisuu hin darre jiru yookaan qabaachuu hin darre tokko hin dubbadhaan jechuudha. Innis maa inni amaleeffannaa anti vaayirasii fayyadamuu qabaachuu danda'utu sin irra jira. Laaptooppii keessan irratti haa ta'u moobaayilii keessan irratti haa ta'u anti vaayirasii fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Anti vaayirasiin adda addaa toora marsariitii irratti gadhiifamee jira. Kan bilisaan daawunlood gochuu dandeenyu jira. Akkuma kana kan laayisensii itti binnee fayyadamnus ni jiraata jechuudha. Egaa kan isiniif ta'u kan laayisensii anti vaayirasii bituu dandeessu taanaan anti vaayirasii kan laayisensii ta'e kana bittanii yoo dhimmatti baatan baay'ee filatamaaf isa gaariidha. Kana kan gochuu hin dandeenye yoo ta'e immoo anti vaayirasii bilisaan daawunloodii godhamu daawunlood gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Anti vaayirasiin isin fayyadamtan kun maalkeeyyituu maal ta'e gaariidha? Anti vaayirasiin kaategoorii adda addaa qaba. Sana keessaatti tootaal antivaayiras kan jennuun jiraata, intarneet sekiyuuritii kan jennuun jiraata jechuudha. Antivaayirasiin dabalataan intarneet sekiyuuritii of keessaa qabu maal godha jechuudha? Odeeffannoo keenya nuuf to'ata karaa marsariitii nuuni hariiroo tochii nuun qabnu sana maal nuuf godha jechuudha? Nuuf to'ataa jechuudha. Fakkeenyaaf odeeffannoo nuun ilaallanne, odeeffannoon vaayirasiin keessa jiru gara keenyatti yoo argame maal godhu jechuudha? Immideetis kan gochuudhaan
akkanuun linkii sana hin banne yookaan toora masariitii sana keessan seenne maal godhu jechuudha nu eega yookaan notifaay nu godhaa irra darbeellee maal godhu jechuudha bilook gochuudhaan odeeffannoo sana akka inni nurratti qisaasa'uu nurraan hin geenye godhaa jechuudha. Kanaaf iyyuu antiivaayirasii intarneet sekiyuuritii fiichari ofirraa qabu yoo fayyadamtan gaarii ta'a jechuudha. Mee egaa har'ammoo maal ilaalla akkaataa isinitti odeeffannoo dhuunfaa keessanii to'achuu dandeessan yookaan onlaayin kan jennu irratti odeeffannoo dhuunfaa keessan akkamittiin akkasiin eeggachuu dandeessan waliin ilaalla jechuudha. Inni tokkoffaa maa inni paaswordii diivaayisii waan fayyadamtan yookaan meeshaa fayyadamtan hundumaatiif gaajet kan jennu yookaan laaptooppii keessan haa ta'uu moobaayilii keessan haa ta'uu akkuma kanaa taabileetii keessan haa ta'uu wantoota isin yeroo hunda hariiroo duukaa qabaattan maal gochuudha paaskoodi kan jennu yookaan lakkoofsa darbiitiin cufuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Lakkoofsa darbiitiin cufuun waan baay'ee nu oolcha namoonni salphaatti akka isaan odeeffannoo meeshaa sana keessa seenanii odeeffannoo hin guuranne yookaan odeeffannoo sassaabbanne hin eega jechuudha. Kanaafiyyuu meeshaa fayyadamtan hundumaatiif lakkoofsa darbii fayyadamuu of shaakalchiisuu sanarra jira jechuudha. Maaliif yeroo keenya ammaa yerootti odeeffannoon salphaatti hatamuu fi akkaataatti odeeffannoon hatamu yerootti baay'ee sofistikeetid yookaan wal xaxaataa dhufe waan ta'eef odeeffannoo keessan eeggachuudhaaf maal gochuu sinirra lakkoofsa darbii fayyadamu baay'ee baay'ee of shaakalchiisuu sinirra jechuudha. Paaswordii inni lammaffaa maa inni paaswordii yookaan lakkoofsa darbii fayyadamta kana maal gochuutu sinirra jira strong gochuutu sinirra jira yookaan jabaa gochuutu sinirra jira namoonni baay'een lakkoofsa darbii isaanii kana maal godhu salphisanii maqaa wayifaa godhu yookaan maqaa isaanii godhu. Waan salphaa godhu jechuudha yookaan qubee lama sadii lakkoofsa murtahaa waan yeroo hundaa namni predictable kan ta'e yookaan kan salphaatti namni bira ga'uu danda'u kana kan fayyadaman jiru jechuudha. Kanarraa illee of eeggachuu danda'utu sinirra jira. Shaakalli gaarii kan ta'u maa inni lakkoofsa darbii keessan kana qubee guddaatti makuudhaan special character kan jennu warreen akka mallattoo gaaffii mallattoo raajeffannoo hudhaa ta'uu hash kan jennu asteriks warreen kana walitti fiduudhaan maal gochuudha jechuudha lakkoofsa darbii keessan jabeessuun. Gaariidha jechuudha. Kana jechuun maa inni namoota haatuudhaaf yaalanitti itti jabaate yookaan salphaatti akka isaan cabsanii seenuu hin dandeenye hubatanii isinirraa deebi'u jechuudha. Inni kan biraan wantoota sooshaal miidiyaa keessanii irratti shee ergootan baay'isuun isinirra hin jedhu jechuudha. Waama toora intarneetii kana yookaan marsariitii kanarra argitan sheer gochuudhaan yookaan achirraa qooddachuudhaan toora feesbuukii keessanii irratti inistaagiraamii keessanii irratti hunduma isaa daamp gochuu yookaan irratti maxxansuun isinirraa ni eegamu yookaan gaarii miti jechuudha. Kanaaf iyyuu kun maa inni wanti isinirraa nuun koppii goonee toora marsariitii irraa fiffinnu kun achi keessa liinkiin vaayirasii qabu jiraachuu danda'a. Odeeffannoo keenya kanatu kiiloogariin achi keessa jiraachuu danda'a ta'a. Kanaafis balaadhaaf waan isin saaxiluu danda'uuf waan sooshaal miidiyaa keessan irratti shee ergootan sirriitti ilaaltanii hammaan murtaa'aa kan ta'e ta'utu irra jira jechuudha. Waan argitan hundumaa shee ergochuun illee odeeffannoo keessan salphaatti akka inni qisaasa'u isin godha jechuudha. Kan biraan waayifaay yookaan intarneetii koonneektitti gootan of eeggannoodhaan ilaaluu danda'utu isin irra jira. Waayifaay paaswordii hin qabne. Hundumaatti connect gochuun isaa mala gaarii miti jechuudha. Sababuma tajaajila intarneetiin bilisaa jiraateef connect gochuudhaaf ariifachuun sanarra jiru. Neetworkii sana dudduuba ta'anii namoonni odeeffannoo hatuudhaaf dhimma itti bahuu danda'u. Toora neetworkii isaanii sana keessa vaayirasii adda addaa deploy godhanii kaa'uudhaan akka inni odeeffannoon keessan sun intarneetii isaanii sana keessa darbe gara global neetworkiitti connect waan ta'uuf maal godha jechuudha. Odeeffannoon achi keessa darbu sun salphaatti isaan hatuudhaan odeeffannoo sana karaatti qabuudhaan bananii ilaaluu danda'u jechuudha. Kana jechuun afaan oromoo salphaatiin waayifaayii paaswordii hin qabne tokko argattanii waayifaayiin kun paaswordii hin qabu connect yommuu gootan tajaajila intarneetii isiniif kennuu jalqabee feesbuukiin keessan yuutuubii keessan hundumtuun hojjetaa waa daawunlood godhachuu barbaaddu. Yeggu isin feesbuukii keessan connect gootan maal ta'a jechuudha. Waayifaayi sanatti connect waan taataniif waayifaayi sana keessa darbuudhaan neetworkii sana keessa darba jechuudha. Neetworkii kana keessa gaafa darbu dudduuba neetworkii kanaa maaltu jira? Raawutariin adda addaan jiraata. Sarvariin illee jiraachuu danda'a. Akkuma kana faayirwooliin adda addaa illee jiraachuu danda'a. Egaa namoonni waayifaayi isaanii kana bilisa godhan kun dudduuba irratti kaayyoon isaanii maal akka ta'e beekuu dhiisuu dandeessu ta'a. Kanaafiyyuu waan waayifaayi itti connect gootan kana
baayyoo of eeggannoo guddaadhaan fayyadamuu danda'utu sanarra jira. Akkuma kanaallee neetwoorkii bilisaan argame hundumaatti waan odeeffannoo keessan qisaasessu gochuun sanarra jiru. Akkuma kanaa waan paaswordii yookaan lakkoofsa darbii keessan itti seensiftanii toruma intarneetii argitan hundumaa irratti gochuun sanarra jiru. Akka dabalataatti illee yoo maal gootan gaariidha jechuudha. VPN fayyadamuudhaan yookaan neetwoorkii sana shakkitan ta'e VPN fayyadamuudhaan odeeffannoon keessa sun akka hin argamne gochuudhaan fayyadamuu dandeessu jechuudha. VPN keessaati. Egaa VPNis hundumaatu gaariidha jechuu miti. VPN softweerii baay'eetu jira. Web based proxy VPNis akkuma kanaa ni jiraata. Garuu sana keessaati appilikeeshiniin VPN client VPN kan jennu toora intarneetii irra baay'inaan jiru. VPN appilikeeshiniin kun baay'ee ta'eef hundumti isaayyuu egaa odeeffannoo keenyaaf of eeggannoo nu godha jechuu miti. Kan odeeffannoo keenyaatuudhaaf dhimma itti ba'an jiru. Sana keessaati odeeffannoo keenyaaf kan balaadhaaf saaxillee VPN client kan jennu keessaati. Kanneen akka Siphon, Ultraserf akkuma kanaa ammoo Open VPN kan jedhamu jira jechuudha. Warreen kana sanaan globaalii yookaan akkuma addunyaalessaatti VPN client application odeeffannoo keenya nu qusatan jechuudha yookaan odeeffannoo keenya encrypt gochuudhaan akka odeeffannoon keenya hin hatamne yookaan namni biraa banee hin agarre kan godhan jechuudha. Kanaafiyyuu intarneetii bilisaa gaafa argattan kan neetwoorkii sana shakkitan yoo ta'e VPN fayyadamuudhaan caalaatti odeeffannoon keessan sun encrypt akka ta'u yookaan akka salphaatti hin banamne gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kan biraanii inni dhumaan. Appilikeeshinii ittiin fayyadamne akkuma kana ammoo akkaawuntii dhimma itti bahan jirre hundumaa maal gochuudha jechuudha. Dileet yookaan gochuudhaan yookaan balleessuudha jechuudha. Maaliif akkaawuntii baay'ifnee hamma bannee carraan itti nuun balaa adda addaatiif yookaan balaa odeeffannoo hatamuutiif saaxilamnu baay'ee guddaadha jechuudha. Kanaafiyyuu toora marsariitii irratti akkaawuntii itti fayyadamaan jirre akkuma kanaa appilikeeshinii itti fayyadamaan jirre maal gochuudha jechuudha. Bilbila keessan irraa balleessu akkuma kanaa ammoo toora marsariitii sana persoonaal akkaawuntii keessan sana dileet gochuudhaan baay'ina toora marsariitii irratti sooshaal miidiyaa yookaan akkaawuntii fayyadamtan xiqqeessuudha sanarra jira jechuudha. Akka kanaa gochuudhaan egaa odeeffannoo dhuunfaa keessanii salphaatti eeggachuu dandeessu odeeffannoo dhuunfaa keessaniif eegumsa guddaa gochuutu sanarra jechuudha. Akkasiin qophii har'aarraa barnoota guddaa barattan abdii qaba. Torba immoo barnoota kan biraa waan isin irraa barattan isiniif qabadhee nan dhiyaadha. Kan isin waliin turtan anaa biyya Jimmaati. Qophii televizyiinii mo'afan duukaa turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti. Mo'a. Mo'a. Mo'a.